Shama harka fuunee akkamitti kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TV5 ti. TV5 irraa Axereeraa miidiyaa torbee kana qabannee as istiidiyootti argamneetti jira jechuudha. Axereeraa miidiyaa keenya torbee har'aatiin Lalisaa Alamuu akkasumas Borumashii anis Abboomaa Qaasootii ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin ammoo seenaa lammiidhaan nufaana jira. Amma xumuraatti nufaana taasisan jenna. Turtii gaarii qabaadha. Mee boruu sirraatti ni eegala. Ajandaaleen miidiyaaleen torbee kana gabaasaa jiran qabxii maal fa'aa qabatteerti? Ajandaaleen miidiyaaleen torbee kana kaasaa jiran keessaa tokko barruun addis istaandaardi rakkoo uummata Oromoo godina addaa keessaa naannoo Amaaraa saba Oromoo qubatan irratti dhaqqabaa jiru cimaa ta'uu isaatii fi eegatii PLF naannoo san weerartee duubatti deebiteen duuba uummata Oromoo irratti qaamolee mootummaatiin ajjechaan jumlaa raawwatamaa akka jiru odeeffatee jira miidiyaan kuni. Gama kaaniin immoo Amnesty International TPLF gaafa gara naannoo Amaaraatti seentu namoota nagaa ajjeestee qabeenya dhuunfaa kagareetiif kan mootummaa mancaastee jirti dubartoota illee gudeeddee jirti kan jedhu gabaasuma torbee kana baan keessaa qabna jechuudha. Nabra kajiru miidiyaaleen biyya keessaas kan biyya alaas gabaasaa kan turani waan mana maree bakka bu'oota uummataa labsii yeroo ariifachiisaa sababa hokkora siyaasaa biyyattii keessatti dhalatee tureef mootummaan Itoophiyaa labsii ture kaasuu isaatii sanarraa kan dubbannu ta'a jechuudha gabaasaalee jiranii fi taatee achirratti taa'amaati ture. Kabraan ammoo nyaata ragachuu qondaaltota ABO kan qabiinsi mirgoota namoomaa keenya kan mana hidhaa keessatti nuuf godhamaati jiru sirrii akka hin taane jechuudhaan waan sana komii dhageessuu isaanii nyaata ragachuudhaan ibsaatti kan isaan jiranii sanaan ammoo dhukkubsatanii illee mana yaalaatti yaala argachuu dhabuu isaaniitu jira sanarra kana BBC'n illee gabaasaa keessatti qondaaltota ABO kanneen mana hidhaa hin galin jiraniitii fi akkasuma bukaattoo isaanii dubbisuun kan gabaasetu jira sanatu nabra jira. Tole galatoomaa akkasumas qabxiilee baargamatti dabaruudhaanis waa'ee Faransaay faati waraanisi maalii keessaa akka baasaa jirtu akkasumas yaa'iin hooggantoota gamtaa Awurooppaatii fi gamtaa Afrikaallee magaalaa Beeljiyeem Biriseles keessatti gaggeeffamaati kan inni jiru isarraas kan dubbannu ta'a jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kanaa fi kanneen biraa bal'inaan qabannee dhiyaannee jira. Hamma xumuraatti nufaana taasisni jenna qabxii keenya jalqabaatti kan dabaru ta'a jechuudha. Keessumayyuu akkuma jalqaba irraatiin kaasan ajjeechaa akkasumas jumlaa hidhaa godina addaa saba Oromiyaa irratti gaggeeffamaa akka jiru gabaasaaleen miidiyaalee torbee kana baan keessaati isa ijoodha jechuudha. Hawaasni Oromoodha kan naannoo san keessa jiru yeroo garaagaraatti jechuudha dararaan isaan irratti kan baay'atu keessumaayyuu yeroo ammaa kana keessatti jechuudha yeroo mootummaan marii biyyaalessaa jechuudhaan yeroo tattaaffii garaagaraa adeemsifaati jiru akkasumas koomishinii garaagaraa yeroo inni hundeessuudhaan deemaa jiru kanatti hawaasni Oromoodha hedduun isaanii akkasumas gama jumlaatiin hidhamaa akka jiran illee gabaafamaati kan inni jiru manneen barnootaa waajjiraalee mootummaa fi manneen dhuunfaaf illee hamma hidhamuutti akka deemaa jiran illee gabaasni addis istaandardi kun mul'iseeti kan inni jiru jechuudha. Lammiileen Oromoodha hawaasni Oromoodha keessumaayyuu hawaasni Oromoodha naannoo kana keessa jiran sabboonummaa qabaachuudhaan kan beekamanidha. Jumlaan hidhamuun isaanii akkasumas gaaflee garaagaraa itti dhiyeessuudhaan milishaan mana deemee qocaa akka jirullee gabaasan keessatti ilaalleetti kan inni jiru jechuudha. Uummanni kun uummata birmannaan qabne beektaa uummanni kun uummata kamalee rakkatu uummata Oromoo keessaa uummata ila jabeenyaan jiraatu diina isaa duratti yeroo hedduu aggaammiin guddaan kan irratti godhamu akka haaloo baafanya hoogganaan isaanii illee yeroo paarlaamaa biyyattii keessatti dubbatu illee rakkoo uummata Amaaraa kan naannoo Oromiyaa keessa dhaqqabaa jiruuf akka qabdeetti qabatanii uummata kana tapha siyaasaa irratti taphataa jiran jechuun gaafa inni ministeera muummee duratti paarlaamaa biyyattii keessatti gaafa hoogganaan isaanii dubbataa ture illee irraa dhageenyeeti kan jirru uummati kun akka miidiyaalee nama gabaasaa jiranitti rakkoo cimaa isaa mudataa jiru hawaasi yeroo himatu gama naannoo Amaaraatiinis walgaarreffannaan guddaan jira humnootiin hidhatan achi keessatti tarkaanfii ciccimaa fudhataa akka jiran gama naannoo Affaariinis akkasuma qaamoleen mootummaa ammoo sirriitti hidhatanii jiran uummata kana akka malee haaloo itti ba'aa akka jiran kan isaan himataa jiran uummati addis istaandardi akka jedhetti uummati Oromoo naannoo kana keessa jiru sababa gaafa TPLF naannoo kana qubattee dhufte maaf baqatuu diddan maaf mana keessatti teettan jedhanii nuti garatti baqannu hin qannudha hawaasi kasaan jedhan garatti baqannu tokkollee hin qannu warri nuun fudhatu warra Amaaraatti gara isaanitti baqannu hin qannu gara Affaariinis gara deemnu hin qannu qe'ee uummateenya keessa taa'uuf dirqamne bakka sanitti dhufanii jarrillee waan gaarii nu godhan hin qaban garuu humnootiin mootummaa gaafa dhufan immoo maaf mana keessanii baqatuu diddan jedhanii nu ajjeesaa jiru kasaan jedhan ajjechaawwan jumlaalee viidiyoo fi suuraawwan adda addaatiin akka argate addis istaandardi gabaasee ture miidiyaaleen biroos harka fudhatanii gabaasaa jiran dhimma kanaaf wal qabatan irratti koomishinii mirga dhala namoomaa Itoophiyaa waan tokko hojjeta jenneeti kan nuti yaannu ajjechaan jumlaa naannoon itti raawwate keessa tokko jiillee dhummuugaa dawaa caffee fi arxummaa akkasumas sammuu caffaa roobitii keessatti namoonni hedduun akka ajjeefaman keessaayyuu dawaa
shawaa salawaan bakka jedhamutti namoonni 25 ajjeefamuu akkanumallee immoo Korontoo namoonni 29 Arxummatti namoonni 32 jumlaan ajjeefamanii akka arganii jiranii fi daa'immanii fi jaarsoliin umuriin isaanii fagoo ta'aniif warri hirmaannaa siyaasaan qal'inni akka ajjeefamaa jiran maqaa ba'oo shaneetii fi TPLF gaafa dhuttu immoo maaf baqatu biltan ka jedhuun ajjeesa akka jiran qabata. Yeroo baay'ee siyaasa biyya kanaa keessatti saba guutummaadhaan hiriyaa hin qabne ta'u waan saba walloo keessa jiru namuu kanarratti gaaffii hin qabu. Saniin ammoo seenaa siyaasa biyyattii kanaa keessatti jechuudha achi dhufuma sirna gadaa qabatee turu keessatti agaa saba kanaa jabinaan kan jabaatatii ture hin jiru. Gama biraatiin ammoo sodaa siyaasaatii malee alagaa gidduu taa'uudhaan aadaa fi duudhaa akkasumas immoo sirna oromummaa qabatee ittiin boonuu fi sirna sana jiraachisuu keessatti saba mataa gadi qabatee hin beeknedha. Sanaan keessatti egaa akkuma Itoophiyaa keessatti dhibdee siyaasaatii tureen humnootiin TPLF gaafa fincilanii dhiibaa dhufan kallattiidhaan walloo harka isaanii keessa galfachuun kan yaadatamu ture. Dhibdee sanaatiin humnootiin Amaaraa gamasiin jiranii kan Affaariin jiranii mootummaan immoo komii saniin irraa qabuutiin yeroo sana humnootii TPLF tumsaniitti kan jedhuun humnootiin faannoo jedhaniif milishoonni Amaaraa sintu nurratti duulchisee kan jedhuun komii kaasaatii turanii achumarraa ammoo waraanni bilisummaa Oromoo humnootii TPLF waliin ta'uudhaan yeroo sanatti jechuudha ibsa baasaatii turaniin walloo guutummaan to'achuu isaaniitu dhibdee kana waan fidee fakkaata. Saniin guutummaa Oromiyaa keessatti humnootiin faannoo fi Amaaraa milishaa Amaaraa jedhaman kun akkuma dhibdee siyaasaa nama ajjeesuu mana namaarratti gubuu fi midhaan gubuudhaan golee Oromiyaa mara keessatti fuulleffataatii jiran waan duraan ta'e waan darbe saniin yookaan tokko godina sana guutummaan guutuutti balleessuudha kan isaan yaadan silumayyuu godina addaa waan jedhamu akka hin jirrettiidha kan isaan yaadan jechuudha. Saniin ammoo waan yeroo sana nu gootanii waan haala baanuu qabna jechuudhaanis kan isaan dhaadhatan ni jiraata. Kana keessaa ammoo miidiyaaleen sabaa himaa kan naannoo sanii keessa socho'u yookaan immoo kan miidiyaa hawaasaati irratti yuutuubiidhaan dalagan daldala siyaasaatiif oolfachuuf jecha yeroo isaan saboota kanarratti jibbiinsa isaanii lallabatan yookaan haalli isaaniitti saba Oromoo xiqqeessuudhaaf miidiyaa hawaasaa yookaan yuutuubii garaagaraa irratti odeessaatii jiran kan nama qaaneffachiisuu fi nama saalfachiisudha. Kanarraa akkuma amma boruun kaasaatii ture gabaasa Addis Istaandaardii qabateetii ba'eetiin lubbuun namoota akka kana akka salphaatti wayitaa darbuu fi qaamni itti gaafatamaa fudhatu yoo hin jiraanne sabni kun ammallee akkuma duraan fincilee akkuma hagi dhume hagi jiraatu falmiisaa itti kan fufsiisu yoo ta'e haalli isaan ittiin godhanicha harkatti galfachuudhaaf deeman ni jiraata jechuudha. Sanarraa ammoo amma naannoowwan akka Daawaa Cilee namoonni 28 du'u caffee roobalee akka nama 29 du'uun kun gabaasaaleen miidiyaalee kan afaan Oromoon hojjetan qofatu amma ammaatti baaseetii jira. Akkasuma dhaabbanni mirgoota namoomaas haa ta'u kan biyya kana keessatti miidiyaaleen lakkoofsaan baay'atanii jiran waan kan ofitti fudhatanii gabaasaniidha kan isaan jiranii. Haa ta'uti malee garuu godina addaa naannoo Amaaraa keessa sabni Oromoo jiraatu har'allee erga waraanni TPLF fi akkasuma humni federaalaa wallolee akkasuma humnootiin Amaaraa ammoo biyya sanatti hundee gadi fageeffatanii jiraatan kun dhibdee kana jabeessanii kaasee qophaa isaa ta'ee falmataa saba jirudha. Sun ammoo humnoota sadiitu jira. Achiin humni Affaar ni jira. Achiin humni Amaaraa kan milishaa faannoo akkuma jalqaba kaasanii jira. Humnootiin federaalaa achirra qubatanii humnootii shaniif TPLF fincilan illee hin jiraatu. San ammoo saba kana sababa isaan afaan Oromoo dubbataniif qaamni hubatu hin jiru jechuudha. Sanaaf rakkoo hamaatiif dhibdee hamaa keessa uummata jirudha. Kana qaamni akkuma boruun hamma kaasee Birmanna barbaachisaadha. Keessumayyuu adeemsi seera maleessummaadha. Baay'atee akka jirudha. Yaada namoota maddi miidiyaa kun dubbise yoo ilaalte namoota dhimma siyaasaa hin beekne kawaayee siyaasaa quba hin qabne iyyuu mana irra deemanii yeroo isaan fuudhanii ajjeesanis ni jira jechuudhaan madda oduu kanarraatti odeeffanneeti kan nuti jiru jechuudha. Walumaa galatti adeemsi kun adeemsa seera maleessummaadhaati kan inni raawwataati jiru. Hawaasa bakka tokkotti jumlaan ajjeesuun kun fudhatama hin qabu. Gabaasaalee miidiyaaleen biraarraa eeggachuu sun taane miidiyaaleen keenyallee dhimma kanarratti xiyyeeffannoon hojjechuun barbaachisaadha. Akkasumas dhaabbileen mirga namoomaatiif falman baay'een isaanii qorannoo garaagaraa geggeessuu barbaachisaadha. Sababbiin isaa fudharte lammiileen kun jumlaadhaan bakka tokkotti kan ajjeefaman lakkoofsaan baay'ee akka ta'e gabaafamaati kan inni jiru. Uummanni kun seenaa isaallee ilaalte. Amma rakkoo asirratti dabaluuf abbooma rakkoo saboota biraadhaa dhaqqabu kamiifiyyuu miidiyaaleen biyya kanaa itti bobba'anii akka isaan gabaasanii kan uummata Oromoo kun immoo waan hagana gabaafamuu qabu. Haa ta'uuti garuu kan uummata Oromoo gara walloo qubatu kun immoo addatti waan xiyyeeffannaa barbaadudha. Uummanni sun uummata
akkanatti waanuma salphaan irra dabalanuu miti. Ajjechaawwan jumlaa achitti raawwatamanii jiran amma addis istaandaardi jedhe kuni ajjechaawwan salphaa miti kan raawwatan. Namoota sasalphoo irratti miti ajjechaawwan kun kan raawwataman. Namoota ila uummata sanii ta'anidha. Namoota ila jabaatanii diina isaanii dura dhaabbatan irratti kan inni geggeeffamu. Humnootiin warri humnootiin Amaaraa jechuudha. Irra deddeebiidhaan warri siyaasa kana keessa siyaasa isaanii keessatti sochii qaban warri hedduun isaanii humni hidhate amma seera maleessa mootummaan jedhuun humni faannoo ka gaafati PLF gara san seentu sirriitti meeshaa hidhatee ture gara Oromiyaattu seenee naannoo Oromiyaa keessatti tarkaanfii akka inni fudhatu fedhii akka qaban argisiisaa jiru. Oromiyaa keessaa jechuudha ka isaan irraa fagoo ka Oromiyaa uummanni Oromoo bulchaa jiru ka Oromoo waliin qindaa'ee kaabaa kibbaa waliin jiru jechuudha. Isaan immoo ka uummata Oromootiin walitti dhufeennaan qanne ka isaan keessa jiru ka hoggansi isaanii jiru ka humnootiin naannoo Amaaraa itti hogganan ka hoggansi naannoo Amaaraa murtee irratti kennuu danda'u hawaasa Oromoo naannoo isaan jiraatu irra tarkaanfii fudhatamu imaajaayin gochuun waan salphaa miti. Rakkoo cimattuu uummata kanarra dhaqqabaate kan inni jiru. Rakkoo uummata irra dhaqqabaa jiru cimaa kan immoo hoggansi naannoo Oromiyaa uummata isaati uummata isaa kanaafi hariiroo amma inni yeroo dhiyootti mootummaa naannoo Amaaraa waliin eegalee jira irra deddeebiidhaan gargaarsa adda addaa yeroo inni miliyoonaan lakkaan kan mootummaa naannoo Amaaraatiif kennamu jira. Akkuma maallaqa kana kennan itti siqanii hoggansa naannoo sanii dubbisanii uummata kana du'arraa nu waraaruu jira isaan irra jiraata. Gama biraatiin ammoo waan afaan irratti siqabe waan amma fakkeenyaaf waan miidiyaalee gabaasa miidiyaalee irraa yoo dubbachuun dirqama ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf godina addaa naannoo Amaaraa keessa sabni Oromoo ni jiraata bulchiinsa mataa isaatii sirna barnootaa mataa isaatii faadaaf amantii mataa jireenya kan mataa isaatii danda'e kan isaan qaba. Garuu miidiyaa mataa isaatii waan ittiin rakkootiif dinagdee waan achi keessatti itti miidhamuuf itti reebamuu fi akka ajjeefamee laawwaalcha ittiin dhabamu kan ittiin gabaasatu hin qabu. Godina naannoo Amaaraa keessa taa'ee bulchiinsa mataa isaa of danda'e ta'ee miidiyaa tokko waan isaa ibsu hin jiru naannoo san keessatti jechuudha. Saniif akka bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaattis keessa darbamee seenamee gabaasaaleen waan sana keessatti hojjetan waan achi keessatti ta'u akka gabaafamuuf tumsi barbaachisuu fi qaamoleen san ilaallatan madda gabaasaa gahaa argachuudhaaf dhaabbileen mirga namaatti irratti hojjetan jechuudha. Sana argachuuf faayiloonni yookaan immoo ajjechaawwan kun akka hin noqannetti galmeeffamanii kaa'amuu qabu. Saniif immoo miidiyaan shoora olaanaa qaba. Kan jara waan godhan dursanii gabaasuudhaan miidhaan akka waan irra qaqqabeettidha kan gabaasan jechuudha. Sun dhibdee tokko ta'eera waan ta'eef xiyyeeffannoo kan barbaachisu isaati. Sa'aatiin keenya wajjin deemuudhaaf gabaasa Amnesty International kan itti aansinu ta'a jechuudha. Mee gabaasni Amnesty International keessumaayyuu gabaasaalee gurguddaa gabaasuudhaan kan inni beekamu dhimmoota addunyaa garaagaraa irratti yeroo garaagaraatti dhimmoota jumlaa ajjechaa keessumas hidhaa garaagaraa irratti yeroo garaagaraatti ibsa garaagaraatti kan inni baasu dhiyeenya kanas ibsa baatees kan inni jiru mee boruu isarraati argu. Amnesty International kalaan dura ajjechaa waraana kaabaa Itoophiyaatti geggeeffame hordofee naannoo Tigraay keessatti humnootiin hidhatan keessaayyuu humnootiin Amaaraa ka restii deeffatuu fi naannoo sanitti socho'anii turan akkasumas ammoo humnootiin Eertiraa kan naannoo Tigraay keessa socho'anii turan yakkoota ciccimoo haga yakkoota dirqiin dubartoota gudeeduu qabeenya saamuu barbadeessuu fi akkanuma immoo namoota nagaa ajjeesuu raawwatanii akka turan gabaasa isaa keessatti ibsee ture. Eega TPLF ammoo gara naannoo Amaaraatti seenteen duuba qorannoo jalqabaa baaseeti kan inni jiru. Qorannoo jalqabaa baasee kanaan Amnesty International humnootiin TPLF ta'ee jedhanii naannoo Amaaraa keessatti namoota nagaa ajjeesanii jiranii reeffi namoota yookiin awwaalchi hedduminaan akka argamee jiru Amnesty International gabaasa isaa keessatti addeessee jira. Gabaasa Amnesty International kanaan immoo miidiyaaleen harkaa ol fuudhanii gabaasaniiti kasaan jiranii. Gama biraatiin immoo qabeenya gareetii fi kadhuunfaa naannoo Amaaraa keessa jiru kan to'atan keessaayyuu gara bulchaa magaalota akka Dasii kanafaa magaalota naannoo Amaaraa ka humnootiin TPLF miilaan keessa jiran keessatti yakkoonni gurguddoo raawwatamanii akka jiran Amnesty International gabaaseeti kan inni jiru. Gabaasa isaa keessatti wantoonni inni tuqe irra jireessaan waa'ee ajjechaa jumlaati ajjechaa namoota nagaarratti raawwataman hedduu tuqee jira Amnesty International. Gama komishinii mirga dhala namaa Itoophiyaatiin garuu gabaasi bal'aan hagana gahu baay'ee hin jiru. Innillee gabaasa wayii qorannoo taasisaa jira jenneeti ka abdii irraa qabnu waan bahu kan waliin ilaalu ta'a. Keessumayyuu gabaasni Amnesty International yeroo Oromiyaa keessatti taatee akkasii raawwate baasee ture dhibba guddaa uumuusaa kan yaadatamudha. Keessumayyuu Oromiyaa lixaa fi gama Gujii fi Booranaa keessatti Gujii keessatti jechuudha ispeeshaalii taatiin deemaa turee fi gama lixaa Oromiyaa keessatti waan deemaa ture yeroo inni qorannoodhaan geggeessee baasee kan yaadatamudha. Akkasumas immoo naannoo Tigraay keessayyuu iddoo Aksuum jedhamutti taatee raawwatee akkasumas naannoowwan kaaba biyyattii keessatti waan raawwate baasaati kan inni ture. Mee gabaasni Amnesty International kana wajjin wal qabsiisee waa'ee miidiyaalee torbee kana keessa bal'inaan gabaasaati kan
isaan jiranii inni biraa gara fuulduraatti jechuudha gabaasaaleen akkanaa kun ni ba'u jenneeti kan abdannu akkuma boruu nama siraa kaasee dhaabbanni mirga namummaatiif falmu akkasumas human rights watching faatillee gabaasa garaagaraadha yeroo garaagaraatti kan isaan baasan. Kana keessatti amma Amnesty International akkuma tammayyuu irraa tuquudhaaf yaalti jechuudha dhibdee siyaasaa kanaan dura waggoota 27 yeroo humnootiin wayyaanee biyya kanaan gursummaadhaan geggeessaa turan gabaasa hedduu sarbamiinsa mirgoota namummaa Oromiyaa keessatti baasuudhaan beekamaati ture. Amma garuu haalli inni itti Oromiyaa keessatti xiyyeeffatee gabaasa kanarratti fuulleffataati jiru waan bayeessan fakkaatu keessattuu amma lixa Oromiyaa keessatti manneen gubataatii jiran akkasuma sababoota rakkinoota adda addaatiin namni ajjeefamee yeroo inni itti awwaalcha dhabutu jira. Kun ija kaameraa yookaan immoo gabaasaalee Amnesty International keessatti seenameeti kan inni jira akkuma amma irraa dubbataati ture. Ajjecha suukanneessaa Walloo keessatti ta'atii jiru jechuudha. Sanarraallee Amnesty International fa'aa gabaasa isaaniitiin akkuma sarbamoota mirgoota namummaa kan humnootii TPLF naannoo Amaaraatti ta'atii jiran gabaasan kan gama Oromootiin jirullee dhiibbaan miidiyaalee barbaachisaa waan ta'eef saniin gabaasuu irratti akka durii jabinni hin jiru sun egaa komiimaa uummata keenya bara jirudha. Haa ta'uuti malee garuu akkuma amma boruu kakaasaati ture waan humnootiin TPLF naannoo Amaaraa keessatti raawwataatii turan gabaasaa keessatti hedduu kaaseeti kan inni jiru yeroo adda addaatti qabeenyi gubachuu akkasumas immoo haalli itti gudeeddaa shamarraniitii fi sarbamoota maal jedhama dubartoota irratti haleellaa dubartoota kan jedhamu haleellaa saalquunnamtii dubartoota geessisuu isaanii sirnaan kaaseeti kan inni jiru jechuudha. Biyya kana keessatti yakkoonni sarbamoota mirgoota namummaatiin guyyaadhaa guyyaatti haala yeroodhaa yerootti taasifamaatii turan gabaasaalee akkasiitiin osoo qoratamanii haalli inni ittiin himameen dhumnetu heddummata jechuudha keessattuu Oromiyaa keessatti. Sanaan egaa yeroo garaagaraatti sabni miidiyaa qabu yookaan immoo waa'een isaanii miidiyaadhaan gabaafamu waan hundayyuu dursaniiti kan isaan argatanii saboonni miidiyaa hin qabne rakkoo isaanii dhibdeen isaanii fuula miidiyaa dura hin jirre immoo yaadni isaanii ajjeechaan isaanii yookaan sarbamiin isaan irratti raawwatame haguugameeti kan inni hafu jechuudha. Masih dabalu lafa lalisa manse wae gabasa Amnesty International kanaan wal qabate gaafa warraaqsa barattoonni Oromoo taasaa turan sani gaheen barattoota warraaqsa teessanii geggeessanii olaanaa ture. Fakkeenyaaf rakkoo naannoo ajjechaawwan fuulduraa agaaziin yeroo san barattoota Oromoo irratti raawwataa turte barattoota lubbuun hafan qaamolee akka Human Rights Watch akka mirga dhala namummaa Itoophiyaa kana yeroo san akkanallee garaa jabaateetii mootii kan inni gabaasaa ture. Gama kan immoo Amnesty International akkaataa ittiin qunnamuu danda'an barsiisonni dabalatee jechuudha qaamoleen adda addaa warri manneen murtee keessa hojjetan warri waajjira haqaa keessa hojjetan yeroo san afaan tokko ta'aniiti kan isaan gabaasaalee kennaa turan. Amma garuu dadhabbiin kun waan jiru natti fakkaata. Keessa yoo rakkoo gara lixa Oromiyaatti dhaqqabaa jiru irratti Amnesty Internationaliif gabaasaaleen dhaqqabuu qabu. Namoonni haga tokko sochii qaban sochii intarneetaa qaban akkasumallee munyuuqaa konnekshinii kana qaban gabaasaalee akkanaa kana qaamolee akkanaa kanaan wal quunnamuu danda'utu isaan irra jiraata. Gama kibba Oromiyaatiin lakkanuma gama Wallootiin immoo rakkinna ajjechaawwan kana fakkaatan namoonni reeffa isaanii akkasitti tuulamee mul'ate sun adoo qaamoleen tokko qaamolee akkasaa kana amma fakkeenyaaf yoo abbaan himatin yaan hin qoruudhaan mammaasa keessatti abbaan himatu malee yaan hin qoruudhaan abbaan himatu malee yaan hin qoru jechuun waan abbaan himate yaa isuun qorachuudha yookiin immoo gaaddisuun qoree buusa. Kanaafuu yoo abbaan rakkoo sana dhaqqabu himate yoo dhibee ofii himatanis immoo wallaansa argatu. Waan fuunfatee achiin bahuuf hin qabu. Warri achi keessa hojjetan saboota lammoota akkanuma lammoo qaamolee adda addaa ka addunyaa kanarra jira Amnesty International. Namichi bahuurra qabu hin jiru. Yeroo baay'ee afaanatti gabaasaalee miidiyaa idil addunyaa keessa jiran keessattuu kan afaan Oromoodhaan tamsaasan yoo kan ammatti kaasaatti turte fincila barattoota Oromootii fi kan qeerroo Oromoo akkasuma Oromiyaa guutuu keessatti qabsoo geggeeffamaati ture VOA'n afaan Oromoo akkasuma BBC'n afaan Oromoo fa'aa raadiyoo Jarman fa'aa yoo fakkeenya fudhatte biyya kana keessatti gahee isaan taphataatii turanii fi sana addunyaatti mul'isuu keessatti gahee guddaa taphatanii ammas dhaabbanni tokko maybe information gather irratti yookiin immoo odeeffannoo funaanuu irratti structure mataa isaa yookiin immoo adeemsa mataa isaa qabaachuu danda'a. Amnesty International dhaabbata guddaa akkasii kanaadha. Dhaabbanni kun immoo akkaataa odeeffannoo ittiin funaanuu fi akkaataa ragaa ittiin walitti qabatu kan mataa isaa kan danda'e kan qabaachuu danda'udha. Kan poolisii isaa wajjin deemu qabaachuu danda'udha. Garuu immoo dhiibbaan hawaasni gochuu qabu lammiileen miidiyaaleen keessumaayyuu gaazexeessonni akkasumas dhaabbileen baay'een isaanii dhiibbaa gochuu danda'uuti qabani. Sababbiin isaa maalidha? Akkuma
kaasaa turtanii lammiileen yoo iyyateedha kan dhaqqabuu danda'u dhaabbanni kunillee odeeffannoo akkasii argachuu dhabuu danda'a keessumaa yoo gama lixa Oromiyaatti yoo fudhatte odeeffannoo adda addaa yoo argachuu osoo hin taane hawaasa naannoo san keessa jiran iyyuu nyaata adda addaa dhiyeessuudhaaf dhaabbileen akka Oochaa fa'aati rakkachaa akka jiran illee gabaasaati kan isaan turanii wantoota odeeffannoo garasii erguudhaaf illee wantoota barbaachisaa ta'an hawaasa san dhaqqabsiisuu irratti rakkachaa ture jechuudhaanis gabaasaati kan inni ture walumaa galatti gabaasaaleen akkanaa kana yeroo baanii gama Oromiyaa keessatti illee gola Oromiyaa keessatti illee rakkoon baay'een akka jiru beekamaadha kanaaf ammoo hawaasni Oromoodha aktiif ta'uu qaba odeeffannoo akkanaa kana qaamolee garaagaraatiif miidiyaalee garaagaraatiif erguun barbaachisaadha kan nuti jennu qabxii keenya sadaffaatti kan dabalu ta'a jechuudha qabxiin keenya sadaffaadha waa'ee hariiroo daldala biyyoota Afrikaa wajjin wal qabsiisanii ibsa ambaasaadar Diinaa Muuftiidha kaasanidha ambaasaadar Diinaan ibsa garaagaraatti kennaniiti kan isaan jiranii keessumaayyuu dhimma lammiilee Oromiyaadhaallee as keessatti tuqanii jiranii akkasumas waa'ee gamtaa Afrikaa walga'ii inni adeemsifamaa ture wajjin wal qabsiisee illee ibsa bal'aadha kan isaan kennanii biyyootni Afrikaadha hariiroo daldala isaanii agro industrii keessatti yookiin immoo industrii qaban keessatti walitti dhufeenya isaanii wal wajjiidhaan taasisuu qaban irratti ibsa garaagaraatti kennaniiti kan isaan jiranii achi keessatti waa'ee dhimma hidhamtoota Oromiyaadha Saawud Arabiyaa jiran irratti illee waan dubbatan kan isaan qabanii isarratti. Bima ministeera Dantaalaa Itoophiyaa ambaasaadar Diinaa Muuftiin ibsa miidiyaaleef torbee kana kennan keessatti waa'ee walgahii ariifataa walgahiin yaa'iin gamtaa Afrikaa 35ffaan gaggeeffaman torbaanota duraa keessa ture haa ta'uti garuu waan yaa'iin sun murteeffatee yookiin waan irratti haasa'e dubbihimaan ministeera Dantaalaa ambaasaadar Diinaa Muuftii dhiyeenya kana torbee kana keessa kasaan miidiyaaleef ibsa kennanii wanni isaan irra mari'annee jirra jedhan keessaa inni jalqabaa dhimma maallaqaa fi daldala Afrikaa walqunnamsiisuu irratti rakkoo maallaqa jijjiirraa beesee jijjiirraa Afrikaa keessa jiru furuu fi gamtaan Afrikaa waan mari'ate akka qabu kan inni kaasee gama kaan immoo waa'ee fonqolcha mootummaatii fi jijjiiraa mootummaa irratti mootummaan tokko hin jijjiiramu achuma ta'a fakkeenyaaf hoogganoonni Afrikaa keessa jiran kan waggaa 40 30 60 namni tokkichi callaan akka Risti Abbasaatti biyyattii qabatee ittiin bashannanutu jira namoonni waa'ee hooggansaatiin wal qabatee waa'ee teessumarra turuu kana wal qabatee yoo dubbannu namni tokko bakkuma tokko taa'eetu bakkuma yoo laayibireerii yoo taa'ee yoo dubbise bakka tokkochatti taa'e san irratti yoo turu taate hin nuffabeetta wantoota qabachuu qabu dhiiseera dabar hunduma isaa waan beeketti illee fakkaatee yeroo inni qormaata kufee duubatti fuula arginee jira namoota iddoo tokko ta'an kanaaf hoogganoonni bakka tokkotti guganii ta'an kuni hin nuffisaa hin irraanfatu itti gaafatamummaa isaanii yoo irraanfatu teessumittuu waan ta'eef rakkoo jijjiirraa mootummaa irratti mari'atanii jiranii akka Diinaa Muuftii kaasanitti gama biraatiin immoo rakkoo fonqolcha mootummaa gama dhiha Afrikaa kana baay'ate keessaayyuu gama Maalii Burkinaa Faasoo biyyoota hedduu keessatti wanni akkanaa kun irra raawwatamaa finciltoonni hedduun immoo gama saniin gama Moozaambiik kanaan lafa munyuuqa naannoo alboonni warqiitti argamu kanatti wanni ciccimaan akka jiru kaasaniiti kan isaan jiran kan irra hafe isiniin kaasitan jedhee yaada garuu dhimma isaan irratti maratan keessa dhimmi tokko waa'ee afaan hojii gamtaa Afrikaati waa'ee dhimma hojii afaan hojii gamtaa Afrikaa irratti afaan Siwaahil afaan sabni guddaan dubbatudha gara giddu galeessa Afrikaatii fi akkanuma immoo gama Afrikaa kana Keeniyaa keessatti dabalatee aga Tanzaaniyaatti afaan akka malee dubbatamu keessa akka tokko akka ta'een beekna isa dabalataan immoo afaan Amaaraatillee afaan hojii gama Afrikaa gochuu fi kan hojjetamaa jiru ta'uu ambaasaadar kaasanii jiran kaafirraa dubbadha. Ambaasaadar Diinaa Muuftii waa'ee sarbamoota mirgoota namoomaa kan silaa kaasaa turre kan lammiilee Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti dararaa argaatii jiran irraa hedduminaan dubbataniiti kan isaan jiranii san dhukkubsataniiti kan isaan dhimmicha jabeessanii dubbatanii sanaan ammoo dhaabbilee mirgoota namoomaa falman kanneen akka Amnesty International Human Rights Watch fa'aa dararaa baqattoota lammiilee Itoophiyaatti irra gahu qoratanii gabaasaalee dhiyeessuu qabu kan jedhuun yaada isaanii kaaniiti kan isaan jiranii haalli lammiileen Saawud Arabiyaa keessatti dararaa miidhaa akkasumas immoo waan isaan hin argin hin jiru dhugaa dubbachuuf jechuudha saniin egaa mootummaan Itoophiyaa immoo michummaa Saawud Arabiyaa waliin qabu qusachuuf jecha yeroo lammiileen isaa akka malee dararamaniif miidhaman harka keessa qabataate kan inni ture ibsoota garaagaraa jechuudha haa ta'u egaa dhiibbatee ba'ee ibsi ambaasaadar Diinaa Muuftii kun waan ifoomse fakkaata gama biraatiin lammiileen kun ammoo gaas sochii mana hidhaa keessatti haalli isaan itti jiran hammaataa ta'uutii fi mootummaan Itoophiyaa ammoo isaaniif dirmachuu dhabu yookaan immoo saffisaan isaaniif dirmachuu dhabuudha kan isaan qomatanii haalli itti koreen hundaa'ee haala handisaa
jiru akkuma jirutti ta'e jechuudha. Saniin alatti ammoo waan mootummaan Itoophiyaa dudduubatti harkifatee fi harka isaa diriirsee lammiilee isaa qaqqabuu dadhabeef komii dhageessaatii kan isaan turani. Egaa waan ambaasaadar Diinaa Muftii kanaan dura ibsoota garaagaraa kennaatii turan keessaa waan isaan gama aantummaa uummataatiin qabaachuu fi waan lammiileen mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessa jiran itti baraaramuu danda'an irratti ibsaan kennan waa'ee gabaasaalee mirgoota namoomaa adda addaa isaan kennan irratti waan gaarii ta'e fakkaata. Gabaraan mootummaan Itoophiyaa ammaan dura yeroo garaagaraatti jechuudha lammiilee Saawud Arabiyaa keessa jiran lakkoofsaan 150 kataan 200 biyyatti akka isaan galaniif haala anjisaa turuunis kan yaadatamudha. Sanaan egaa lammiileen Itoophiyaa manneen hidhaa keessatti dararaa hamaa argaatii jiran kallattiidhaan al-kallattiinis dhaabbileen mirgoota namoomaaf falman illee isaaniif falmuudhaan afaan isaanii ta'uudhaan akka isaan nagaan jiraatan yoo nagaan jiraachuun dadhabame ammoo gara biyya isaaniitti deebi'anii akka isaan jiraataniif haalli akka hin jiru ibsa isaanii keessatti kaaniitti kan isaan jiranii. Egaa waan yeroo keenyatti isaan ibsa isaanii kanaan waa baay'ee kaasanii oduu agatti kan inni fakkaatu keessumayyuu lammiilee kana gara biyyaatti deebisuun gahee mootummaati dirqama mootummaatis kan isaan jedhanii kun barbaachisaadha keessumayyuu lammiilee kana gara biyyaatti deebisanii dhiisuu qofa osoo hin taane akkaataa isaan hojiitti argatanii jireenya isaanii tasgabbiidhaan jiraachuu danda'an illee keessumayyuu namoonni sunniin waggaa hedduudhaaf kan mana hidhaa keessatti dararamanii saayikooloojikaali illee midhamuuti kan isaan danda'anii xiinsammuratti jechuudha. Kana kanaaf illee wantoonni dandamachiisuu raawwachuun barbaachisaadha kan nuti jennu sa'aatiin keenya baay'ee waan deemaa jiruuf waa'ee mana marii bakka bu'oota uummataa irraati kan nuti dubbannu mana marii bakka bu'oota uummataa yaa'ii dillee 29ffaati kaaseeti kan inni jiru kana wajji wal qabsisee labsii yeroo muddamaadha haqeeti kan inni jiru sagalee mormii yeroo ajaa'ibaa ta'etti akka ta'e illee gabaafamaatti kan inni ture mormiin baay'een geggeeffamaa akka turedha keessumaayyuu paarlaamaaleen Afrikaa keessa jiran baay'een isaanii kanneen jallisanii tumaanii harka rukutaa deemanidha jechuudhaan kan inni komatamudha akka fakkeenyaatti ammoo paarlaamaan ijoo jechuudhaan kan fudhatamu paarlaamaa Afrikaa kibbaati Afrikaa kibbaa keessatti yeroo isaan harkaan wal qabatan illee kan nuti laalliitti turre jechuudha hamma tokko aktiif kan ta'edha sana irratti baay'een isaanii waan tokko osoo hin murteessanii kan ta'anii tumaan ba'an jedhamiti kan qeeqamaatti ture garuu manni marii bakka bu'oota uummataadha yaa'ii dillee isaa kana keessatti murtii kana kaasuudhaaf sagalee mormii baay'ee adeemsifamaa akka turedha mana marii labsii yeroo ariifachiisaa kana duuba ammoo ergaawwan guddaan yookiin ammoo yakkoonni guddaan raawwatamaa akka ture illee gabaafamaatti kan hin ture keessumaa namootiin baay'een isaanii paarsonaalii gama sabummaa kan keetti wajji wal qabatee ikonoomii kan keetti wajji wal qabatee yakkoonni baay'een raawwatamaa akka ture illee gabaasaaleen garaagaraa baasaati kan isaan jiranii mee boruu. Dhimma laayee labsii kanaan wal qabatee walga'iin kun walga'ii ariifataa tokkoffaa kabara hojii tokkoffaa marsaa jaaffaa fi jechuun kan inni dubbatamaa ture dhumarra garuu walga'ii idilee 29ffaadha. Walga'iin isaanii kun akkam akka ta'e hangama kiyyaan hin beeku garuu walga'ii miilana ta'an kanaan labsii lakkoofsa 1264 bara 2004 dhuma baatii onkololeessaa keessa naannoo baatii onkololeessa 23 natti fakkaata naannoo akkasiiti. Kaabaa labsiin kun kan inni labsame ajandaan isaa inni guddaan balaa birmadummaa biyyaa irratti nu mudatee dura dhaabbanna jechuudhaan kan inni labse paarlaamaan kun walga'ii ariifataa yaameeti kan inni labse labsii isaan eega labsameen duuba kan ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed gara adda waraanaatti duulanii kasaan turanii humnooti TPLF kan dhufanii gara naannoo magaalaa Finfinneetti dhiyaataa dhufan faccisanii firraa gara duubatti akka deebisanii jiranii ministeerri muummee dubbataniiti kan isaan turanii jarrillee akka duubatti deebite mirkaanfannee jirra jechuudha. Gama kanaan wal qabatee waan kana gochuudhaaf labsiin kun labsameeti kan duulli guddaan gaggeeffamaa ture waamichi gaggeeffamaa ture waraana idileetiin alatti lammiileen hundumti isaanii gara adda waraanaatti akka duulan miidiyaaleen Itoophiyaa waamicha guddaa godhaniiti kan isaan deemanii dhaadannoowwan isaanii kan jiran keessaa gara adda waraanaatti duula naannoo keessan eegaa ka jedhu qabataniiti kan isaan baanii turanii lammiileen hundumtu gara duranii gaafa kana kafaanoon illee hidhattee amma uummata Oromoo fixuudhaaf amma ittiin fuula garafatte kun gaafa san hidhattee jechuudha waraana kanallee gaafa san namni hundi gara adda waraanaatti duula ka jedhan kanallee gaafa san hidhattee dhiittaa mirga dhala namummaa cimaan as keessatti raawwatamuu isaati kan amma akka dubbatamaa ture kanaan dura jechuudha. Keessaayyuu naannoo itti labsiin kun labsame akka guutuu biyyatti itti labsiin kun kan labsame namoonni halkan deemuu hin danda'anii saatiiwwan dhoggaan saatiiwwanii kaa'amee ture yaadattu yoo ta'e konkolaataan akkan sochoonee yeroo tokko godhamee ture halkan fakkaan deemuu ture keessaa naannoo Oromiyaa waan kana yaaltee kaatee garaagarummaa guyyaa tokkotti diinagdeen biyyattii gaafa inni dhukkaa'uuf ta'u dafaniiti waan kana kaasanii qanii gara saatiiwwan idileetti ka deebisanii dhimma kanaan wal
qabatee dhiittaa mirga namaa dhala namaa cimaan gaggeeffamaa akka ture namooti jumlaan ijjeefamuu gaafii malee namootatti dhukaafamuu akkanuma ammoo koomishiniin mirga dhala namaa Itoophiyaatillee yaaddawaa akka ture ibseeti akka ture Ameerikaanillee yaaddaa akka turte ibsaati akka turte dhaabbileen gurguddoon yaaddawaati akka isaan turani as keessatti amma namooti hidhaman yeroo san labsii yeroo tattamaatiin hidhaman leelli isaan irratti dabalee yaada maallaqa guddaa isaan kan gaafataman abbootii qabeenyaa gurguddooti kan hidhamaa turan mala maltummaan as keessatti akka jabaataa ture ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed dubbataa ture keessaayyuu abbootii qabeenyaa dhalattoota Tigraay ta'an irratti hidhaan abbootii qabeenyaa irra qofa irratti xiyyeeffate gaggeeffamaa akka ture haan ta'antu godhanii abbootii qabeenyaa Tigraay hidhanii mala maltummaa raawwataa jiru jechuudhaan ministeera muummee jennuu guutaa keessumayyuu qabiinsa wajjin wal qabsiisee lalisaan itti dabaltaa keessumayyuu qabiinsa yeroo san wajjin wal qabatee hamma ammaatti illee kan itti fufe keessumayyuu hooggantoonni abaawoodha kanneen mana hidhaa keessa jiran yeroo ammaa kanallee qabiinsi isaanii sirrii kan taane gabaafamaa kan inni jiru jechuudha. Labsii yeroo muddamaa Itoophiyaa labsiteetii turte sun egaa biyyattii kana keessatti dheekkamsa guddaa kaaseetii kan inni ture gungummii uummataa isa olaanaa akka waa balaqqeessuuf jedhu mootummaan humna guddaa uummata xiriirisee turuu isaatii kan uummatni duumessa keessa ture. Duumessi sun ammoo haala inni itti labsiidhaan wal qabatee humnootiin hidhatanis haa ta'u namoonni hidhata mootummaa qaban illee hirkoo labsii yeroo muddamaa kanatti fayyadamuudhaan kan amma boruun kaasaa ture dhibdee baay'eetu raawwatamaatii ture keessattuu ammoo namoonni dureessota ta'an biyya kana keessatti jechuudha jiraachuun haga dadhabametti ture saniin ammoo ni hidhamta gaafa hidhamtu amma dinagdee keetirraa hidhamta akkasumas immoo siyaasa biyya kanaa keessaallee yoo qoodoo fakkeenyaaf amma namoota ofishaalii gama siyaasaatiin jajjaboo ta'anii alatti namoota kaawwan hidhanii kaanii maallaqa hamma barbaaddee kenniiti san booda ni baata kan jedhamutu ture sun dhibdee siyaasa biyya kanaa ta'eeti kan inni ture jechuudha keessaayyuu ammoo baankoliin adda addaallee sababa labsii muddamaa kanaatiin jechuudha liqa dhaabaniitii turanii dinagdeen biyyattii akka malee gadi mucaateeti kan inni ture jechuudha sanuma bu'uura godhachuudhaan gaamanni maree bakka bu'oota uummataa osoo yeroon inni itti labsame hin gahin jechuudha haalli inni itti kaasuuf dirqamee ni jiraata kana keessatti waa'ee mana maree miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa keessaa waan kaasuun dirqama nutti taatu kan duriitirraa waan adda ta'e waan dassaa waan mishatu dhaga'amuu eegaleeti kan inni jiru dur paarlamaa Itoophiyaa jechuun wayii rafuu yookiin immoo yeroo nama harka rukutamu harka rukutuuti walumaa ta'e dhaqanii mirkaneessanii deebi'uudha. Sagalee wayii dhaga'amu immoo irra keessaa dammaquutu dhaga'amaatii ture sun kan faallaa taate yaada dhiyaatu irratti mormiitii fi dhibee tol gochuutu mul'ataatii ture sana keessatti egaa miseensonni mana maree keessatti yaada isaanii bilisaanii ibsachuu labsiin kun ka'uu hin qabu jechuudhaan kan waan yaada garaa isaanii ibsataa turan illee ni jiraata jechuudha. Kanaan ammoo kan durii caalaa sagalee callisaa saddeetii fi kan yaada sillaannee kan yaada kennuu irraa of qusatan jechuudha dhimma kanarratti yoo dhimma keenya miti kan jedhan yoo kees immoo hin ka'u ta'es gaariidha kan jedhan callisuu jechuun saniin wal qabata sagalee caalmaadhaan raggaa'u isaati kan miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaatiin turan jechuudha. Mormiin namoonni 63 ta'an mormanii jiran waan kanaan ta'u jedhanii keessaayyuu sitti si dabaluudhaaf yeroo hedduu paarlaamaa Itoophiyaa keessatti hirmaatanii kan hin beekne garuu bara kana paarlaamaa Itoophiyaa keessatti kan galan Dr. Angaasaa Ibrahim jechuudha. Faallaa jechoota ciccimoo yeroo isaan kaasan arginee jirra faallaa dura dhaabbatanii paarlaamaa Itoophiyaa keessatti wanni kun baratamee hin jiru. Hoogganaa naannoo uummattoota saba Oromoo addaa kakamisiisantu waan kana eegalee dura dhaabbatee ture yeroo dura dhaabbatee ture wantoota kanarratti mormiin jechoonni jajjaboon yeroo dubbataman arginee jirra. Keessaayyuu miseensa paarlaamaa Itoophiyaa baranaa akka ta'e hoogganoota naannoo Oromiyaa olaanoo qeequudhaan kan beekamu Dr. Angaasaa Ibrahim gama kaaniin immoo yakkoota isaan dalagan saaxiluun kan beekamu ejjennoon isaanii ejjennoo akka paartiitti qabamee jiru cimsuu fi garuu namoonni dhuunfaa deebi'anii faayidaa dhuunfaa ittiin argatuuf jedhan faccisuutti akka fuulleffatan kan mul'isu ejjennoon isaanii yeroo hedduu. Keessattuu ammoo waan waraanaa wal qabate kan mana maree bakka bu'oota uummataa ta'e dhimma kana shoror keessa jedhanii kan farrajan humnootii TPLF fi humnootii ABO shanee kan mootummaan jedhu jechuudha. Sani waa'ee isaaniillee miidiyaan akka hin gabaasne dhorkameeti kan ture abbaan taayitaa Broadcast Itoophiyaa miidiyaalee biyya keessaa kan mootummaatiif xalayaa kennee turuun ni yaadatama. Saniin garuu dhibdee isaan geessaa jiran jedhanii kan yaadan Angaasaa Ibrahim ibsaniiti kan jirani. Sanaan egaa waa'ee mana maree bakka bu'oota uummataa keessa jiru oduuf odeeffannoo keenyaan miidiyaaleen garaagaraa waan adda addaa gabaasaati kan isaan turani. Dhimma ati jalqaba kaaste waan qondaaltota ABO nyaata lagatanii jirani qabiinsi isaan mana hidhaa keessatti isaaniif taasifamaati jiru. Haala akka itti mana hidhaa keessatti taasifamuutii hin qabneen dararamaa miidhamaa akka jiran mormuudhaaf lagannaa nyaatarra jiraachuu isaaniiti miidiyaaleen torban dabarsine kana keessa gabaasaa kan isaan turan jechuudha. Keessattuu ammoo
gabaasaan BBC afaan Oromoodhaa jechuudha. Dhimma sana abukaattoowwan hidhamtoota siyaasaa yookaan immoo qondaaltota adda bilisummaa Oromoo kana wabeeffachuudhaan gabaaseeti kan inni jiru. Innis ammoo qondaaltonni akka Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Mikaa'el Booraan, Kennaa Saayyaanaa akkasumas immoo Gadaa Gabbisaa fi Battee Urgeessaa warreen kun namoota umuriidhaan illee dargaggoota ta'aniitii fi haalli isaan keessa jiran ammoo qabiinsi mirgoota namoomaa isaan mana hidhaa keessatti argaatii jiranii haala naamusa hidhamtootaa cabsee fi qabiinsa hidhamtootaa kan cirumayyuu akka isaan mirga hin qabnetti kan ilaalamaatii jiru ta'uu sababeeffachuudhaan qabiinsi mirgoota namoomaa keenya nuuf haa kabajamu jechuun nyaata lagachuu isaaniitii kan abukaattoon isaanii BBCtti himaniitii jiran jechuudha. Sanaan egaa abukaattoon qondaaltota ABO kun egaa obbo Tulii Baayisaa dhimma isaanii gadi fageenyaan dhukkubsanii haala isaan keessa jiran ibsaniitii kan jiranii keessattuu ammoo Battee Urgeessaa mana yaalaatti geeffamee wallaansillee gahaan dhabamuu fi jabaachuu dadhabee leekkofuu isaatii kan haasa'amaatii ture torban kana keessa miidiyaa hawaasaa dabalatee dhimmi isaanii sinnaan odeeffamaatii kan inni ture jechuudha. Kanaan qondaaltonni kunniin yeroo ammaa kana namoonni akka isaan nyaata nyaataniif jaarsoliin biyyaa kanneen dookteroota barsiisota yuunivarsiitii Finfinnee dabalatee akka isaan nyaata nyaataniitiif dhiibbaa gochaati kan isaan turan jechuudha. Dhiibbaa isaan jaarsoliin biyyaan kun irratti godhan kan ka'anii mana yaalaa deemanii erga yaalii godhamee fi booda akka isaan nyaata nyaatan taasisaniiti kan isaan turan jechuudha. Akka abukaattoon isaanii BBCtti himetti jechuudha obbo Tuliin. Saniin agaruu erga mana yaalaa ga'an immoo mana yaalaatti yaala fayyaa gaarii dhabuudhaan kunuunsi keenya ammallee sarbamiinsi keenya itti fufee jira waan ta'eef yaaliin keenya nuuf mijanne waan ta'eef lagannaa keenya itti fufna jechuudha. Dhimma kanaan wal qabatee ammoo fakkeenyaaf dhimma lagannaa nyaataa kanaan wal qabatee wanni kun Itoophiyaa keessatti kanarra waan baratamee miti. Reefuu as guloo haga namoonni siyaasaa qondaaltonni Koongireesii Federaalaa Oromoo fa'aa akkanuma lama aktivistoonni namoonni bebbeekamoon hidhamuu jalqabaniin as wanni kun dhiibbaattiin uumuudhaaf kan godhamaa jiru. Wanni biyya kana keessatti wanni nama yaaddeessu wanni guddaan nami waan hunduma caalaa firooma namummaa caalaa namuma caalaa gara siyaasaatti kan inni hirkatee jiru. Kanaaf namoonni yennaa walii yaadan mul'ataa hin jiru. Siyaas nama jiraatetti siyaasa gaggeessaa. Dandeettii siyaasaatti gara aangootti si fida aangoodhuma kana qabatuuf jedhanii namoonni gara walitti jabaatu qondaaltonni adda bilisummaa Oromootillee rakkoo cimaa keessa akka jiran ammoo namoota siyaasaa bebbeekamoo hidhaman keessaa warri Koongireesii Federaalaa Oromoo gad lakkifamanii jiranii qondaaltonni adda bilisummaa Oromoo garuu gad lakkifamne manni murtee garuu himata isaanirraa akka qabu kaasee akka jiru leellisaan asii kaaseeti kan inni jiru himata manni murtee kaasee kanarratti immoo himanni biraa hanga dhufu eegna jechuun waan hin taanedha. Keessumaa adeemsuun kanaa kun Oromiyaa keessatti bal'ateetti kan inni ture akkuma ammas hin kaastan manni murtiidhaa bilisa eegessi baasee booda poolisiin akka barbaadate yeroo ol sisiinsee gassi baasu yeroon kun ni darba gaafa yeroon kun darbe walgaan nama gaafachiisu taate waan ta'eef namooti waan kana irratti hirmaatan ta'anii of ilaalutti kan isaan qabanii akkuma kaastee safuu Oromummaan jira safuun jira wantoonni kanaa oli baay'eetu kan uummata kana walitti fideeru jira wanti sun akka deeggamu akka walitti hin deebine warroonni godhaa jiran kan irratti xiyyeeffannoon kennuutti kan isaan qabanii sa'aatii kennaa wajjin deemuuf qabxii keenya isaa xumuraatti kan nuti dabaruuta jechuudha. Qabxiin keenya isaa xumuraa dhimma Afrikaa wajjin wal qabate Faransaay waraana ishee Maalii keessaa baasuudhaaf akka taate gabaafamuutti kan inni jiru keessumaayyuu Faransaay fi Maaliin erga wal gaarreffannaa keessa eegalanii bubbuleetti kan inni jiru jechuudha. Bara 2013tti kan isheen waraana ishee jalqabaa gara biyyoota kanaatti kan isheen galchite jechuudha. Saal Riijin jedhamuudhaan warroonni beekaman naannoo kana keessatti jihaadistoota akkasumas naannoo kana keessatti gareewwan akka Boko Haram fa'aatiin bal'inaan socho'uudhaan kan beekaman akkasumas gareen ciccimootaan humna istroongii qaban baay'ee naannoo kana keessa socho'uudhaan kan beekamudha. Haa ta'u malee bara 2020 keessatti yeroo hoogganaan Maalii haarofti jechuudha aangoo qabatanii eegale Maalii fi Faransaay garaagarummaa hedduu uumaati kan inni dhufe garaagarummaa uumamaa dhufe sanii wajjin wal qabate gareen shororkeessummaadhaa ittisuudhaaf jettee bara 2013tti waraana Faransaay naannoo kanatti bobbaafte amma baasuuf akka eegalteedha kan gabaafamaati jiru. Haa ta'u malee qondaaltonni olaanoon garaagaraa yaada garaagaraa kennaatti kan isaan jiranidha. Akka waraana kana keessaa baasan kan murteessan ammoo erga Afrikaan fi Awurooppaan walgahii gamtaa Awurooppaatii fi gamtaa Afrikaa walitti dhufeenya jechuudhaan Brussels keessatti gaggeeffamaa jiru wajjin wal qabateeti. Pireezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron kan dubbatanii kana kan mormaa jiran ammoo pireezidaantoonni baay'een jiru. Fakkeenyaaf pireezidaantiin Gaanaadha jechuudha. Yeroon
gareen namooma gareen peacekeeper ta'e yookiin immoo nageenya biyyattii eegsuudhaaf dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin ergamee as jiru yeroo kana keessatti ba'uun murteessaadha miti jechuudhaanis mormaniiti kan isaan jiranii itti dabaluudhaan pirezidaantiin Niger immoo waraanni maaliidha gama kan kootti waraanni Faransaay gama kan kootti seenuu qaba jechuudhaan yeroo waamicha dhiyeessan kan mul'atudha kun yaadni garaagaraa akka jirudha hooggantoonni Afrikaa yaada garaagaraadha akka qabaatan kan taasisaa jiru kanuma wajjin wal qabatee biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii keessumaayyuu biyyoonni saal riijinii keessa socho'uudhaan beekamanii garee kanaan baay'ee tokko hubamu erga isaan ba'anii booda waraanni garee jaadistii jedhamuudhaan beekaman kun aangoo hooggantoota irraa fudhachuu danda'a kan jedhanis ni jiru yaadnoonni garaagaraa miidiyaaleen baay'inaan gabaasaa kan isaan jiran jechuudha. Waan ati kaastii irratti dabalisaaf loltoonni Faransaay kan gara maalitti seenan bara 2012 ture akka lakkoofsa Faranjootaatti haga bara 2014tti lola guddattuu ture warri kaaba maalii keessatti hidhattoonni musliimaa jechuudha. Akka malee lola guddaa achi naannoo sanitti geggeessaa turanii mootummaa biyyattii fonqolchuuf gaafa isaan itti dhiyaatanii gara seenterii biyyattiitti gaafa isaan dhiyaataa dhufan kaaba biyyattii irraa ka'anii waamicha mootummaa maalii taasiseen kan isaan gara san seenuu danda'an mootummaan Faransaay ammoo waamicha mootummaa maalii kana fudhatee garee gamtaa mootummootaa kaadhimma nagayaa eeyyamsiiseeti kan isaan akka isaan achi seenan ka godhe eega seenan hin dubbatti immoo namoota waraana isaan hoogganaa turan namoota jajjaboo 5 ajjeesnee jirra kan isaan jedhanii garuu 2 haga ammaatti waa mirkanaa'ee miti warri 3 garuu akka ajjeefaman mirkanaa'ee jira warri kun immoo gurguddoon gara Liibiyaatiif gara Aljeeriyaa baqataniiti kan isaan jiranii haga saniin as haga tokko gareen kun dadhabaa duubatti dhufee jira wanni kun waa wanni warra amma Ameerikaan loltoota sii kaisiin Taalibaan keessaa baacheen kan walitti dhiyaatudha gaafasiin waraanni sii baasisaaf gaafasiin injifatamu wanni kun dhuguma Michael Emmanuel Macron kan inni dubbate dhiyeenya kana miidiyaa irratti baanii adda walga'iin Brussels kun hin dhaqqabin dura Faransaay loltoota isii sheep gochuu barbaaddi yookiin immoo istiraakcharii isaanii jijjiiruu barbaaddi ka jedhan istiraakcharii loltoota isaa jijjiiruudhaaf immoo loltoota isaa biyyoota biraa keessaa qabullee deeffachuu akka barbaade eeganii dubbate iddoo ministeerri dantaa alaa maalii gadi bahee miidiyaan Faransaay ammallee shororkeessitoota loluu fi shororkeessummaa balleessuu irratti biyya keenya keessatti kan hojjettu ta'a jechuudhaan ibsa isaan kennan akka wanni kun dhufaa jirtu shakkii uumee ture jechuudha torbee kana keessa. Itti dabaluudhaaf keessumayyuu pirezidaantiin Senegaalilee Saalii Maakiin dhimma kana wajjin wal qabsiisanii kan isaan dubbatanii biyyootni Afrikaa kophaa isaanii ta'uudhaan tiraaristii naannoo kana keessa bobba'an faayitiin godhan yookiin hin lolan jechuudhaanis ibsaniiti kan isaan jiranii walumaa galatti akka hin baane kan isaan barbaadanillee kan fakkaatu itti dabaluudhaan waraanni 250 ta'u Senegaal keessa akka ba'u akkasumas 950 kan ta'u ammoo Chaad keessaa akka ba'u ibsaniiti kan isaan jiranii gama biraatiin ammoo jechuudha waraanni kun as keessaa ba'uudhaaf ji'a 4 hamma ji'a 5 itti fudhatas jedhamee jira jechuudha. Biyyootni Afrikaa yeroo garaagaraatti waan gama diinagdee isa ta'u gama waraanaatiin harka isaanii biyyoota Awurooppaatti bal'isu waanuma ifa galaadha. Saniin ammoo humnootiin waan jalqaba kan gamtaan Afrikaa wal ta'ee irratti fincilaatii ture waa'ee fonqolcha mootummaatii fi humnootii finxaaleessitoota akkasuma riphee loltoota garaagaraatu heddummata. Saniin egaa mootummooliin Afrikaa keessa jiran of ta'anii humnootii finciltoota ofirraa ittisuufis humna gahaa mataa isaanii waraana mataa isaanii diinagdee mataa isaanii qaban sanii amma fakkeenyaaf Faransaay maalirraa waan isheen barbaaddu waraana kan tumsituu fi diinagdee maalii yookaan immoo albuuda maalii gar caalaa sababa fayyadamtuu fi san gara saniin jijjiiranii humna waraanaa jabaa ijaarrachuuf immoo kan gamtaan Afrikaa wal ta'ellee sagalee gamtaa biyyoota mootummoota gamtoomanii keessatti sagaleen gamtaa Afrikaa sagaleen Afrikaa jiraachuu qaba kan jedhan saniin yoo jabaate gamtaan Afrikaa akkuma biyyoota kaanii biyya mataa isee of dandeessu yookaan ardiin Afrikaa humna waraanaatiin humna dinagdeetiin jabaachuu akkuma dandeessu waan ifa galaadha. Saniin keessa egaa Emmanuel Macron dhimma kanarratti tarkaanfii isaan fudhataatii jiranii waraanni isaanii maalii keessaa yoo dhugaadhumatti baatee arfan jedhame kana keessatti kan ba'u ta'e hireen humnootii waraana maalii keessa jiranii mootummaa maaliin wal morkataa jiranii akkuma amma achi boruun kaase humnoota Talibaanii fi kan Ameerikaatiin kan wal fakkaatu ta'uun isaa beekamaadha. Hireen mootummaa maaliitii fi akkasuma kan Afgaanistaan keessa humnootii Talibaanii wal qabatu wal fakkaachuun isaan oolu sanarraa egaa waan miidiyaaleen gabaasaa turaniif jecha yaadonni garaagaraati kan inni uumamaati jiru hooggantoota Afrikaatu yaada garaagaraati kan isaan maddisaa jiranii saatiin keenya xumuramee jira walumaa galatti nagaa kan dhaabanu ta'a egaa kabajamtoota daawwattoota keenya axirraa miidiyaa FIB biraa isin biraa gaaf ture xumurameeti jira axirraa miidiyaa FIB isin biraan geessuudhaan kan isin faana ture Abbo Maqaasoo Boruma Shii fi Lalisaa Alamuudha ogumaa kaameraa fi teeknikaatiin ammoo seenaa lammiidhaan faana ture hamma xumuraatti waan daawwattaniif galata guddaa qabdu horaa bulaa.